Oh my God. Hello, Bahar. Bahar. Eessa jirta? Seydoo irra jirraa jiin amma akkam ta'a? Egaa Seydoo bikka jimaa sun jirra. Seydoo bikka tam bira? Oh, bareedaadha, bareedaadha akkas ta'u. Karaa intala gaafas jimaa irraa binne ni beektaami? Achuma jirta? Baaqqaa dubbiin walirra dhufte. Arra saniifuu anaa jimaa sii malee hin qamoo jiru. Si bilbileetiin silaa si erguu fedhe. Eega achii naannoo siin san jiraatte bilbila itti kannimee dhaqiiti. Ayyee, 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 Zubeer kun. Oh, Zubeer dubbisi. Hello Zubair, assalamu alaikum. Jimaa laal akka gaafasii VIP kan mirqaana VIP qabu san ni beektaami jimaa keessan kaa. Amshir, amshir. Ayyee. Aye, baasee kaayeetiin jira bar. Iti 10,000. Isaa 2000 amma. Asaa ka 2000 kun ka Zubair kana laa'ee. Isa kana tani kee miliketaan tu godhaaf kasaa koy. Dimaa isaa miliketaan tu godhaaf. Aa Zubair, qaalii kiyya, Zubair kiyya qaalii kunoo si eegeetiin jira. Ayyee. Maallaqa baajaajillee harkaan qabaanne kanniif qarshii 500. Aye, kabaaja jooyyee kunoo. Amshir. Galatoomi. Waliin sii darba. Bilbilli kee kanuma duraaniitti mi kan dur? Okay. Marhaba baay'ee. Haa itti deebisi ijoollee itti bilbila. Galatooma ayyee. Ayyee ayyee. Ammaan baha. Dafaa kanaani namta kana dursee taa'uun qabu. Abshir hayyee. Nageetti dafaa adaraa. Maali barnoota keessan dhiyeenya kana maalirra jirtanoo? Waa'ee barnoota keessanii guyyuu kun isin gaafachaa oola. Maaliif isin barnoota keessan irratti xiyyeeffanne? Nama nyaatee dhugeef qaraa hin dhaqaama. Nama nyaatee dhugee. Uffata keenya hin agartu? Maal nu godhu jirta? Maallaqa alaa seenaniif maaf nyaachuu jirta? Takkaa dhaabtadha jettee nu kennite? Har'a tanaan naa dhuftanii? Dhaaboo. Hello. Oh, akkami? Nagaa. Eessa jirtan? Eessa jirtan? Hafita tokko. Ati isheen namni? Eh? Akki gootan laa. Yoo isii bira jiraattan bilbila itti kannaa. Itti kannaa. Asha. Laala akki gootu. Maallaqa jimaa qarshii 500 isaan sadeeniifuu takka jee deebii immaas qarshii 500s harka kanniif anaafillee jimaa qarshii 2000 itti dhaaban. Akkana godhuun hin goonu miti. Uumaa walii galatti ni kafalaa maali? Fagaattu qarshii 30,000. Beeleen nama biraatiif godha. Uumaa rakkina qabu baatii kana inni seena maallee si fedha. Gaafa nutti ajajanii. Abshir ayyee. Nuuf Keetiifuu dhiistee haalaatu akkanuma arjamu bitaa mi'oo tiibsinu kan ta'e muka isaanii kan. Haa nyaatanii maal saayibboota kiyya maal? Lameenaa waan uffannu laa. Waan uffannu. Si abdanneen si siraan nu naqu jiranii bar maallaqa yoo nu kan itti takkaa kee dhiyaa teenyaa. Haame kaarraa deema haame kai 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 kaarraa deema. Maal kaarraa? Hello. Amanaatiifuu waan godhu haalaatiif waa godhaani ati koodii isaan ulaa dhiisiti. Uumaa teenya dubbisnaan akka nama wayii jiraan akka hiriyaa teenyatti wayii jiraan naan akkati. Ilmoo diyaasooratiin hin jiru warri keenyaalee herra gizee maallaqa irratti erga nuti maal uffannee nyaachuu jiru. Hello, Ummi. Akkaan siin jee silkii uti unu amma lafa boonaa inni sii dawwa unu amma sii bakaasan inni sagaraa jiraan qaama dhiqachuu sanii si jalaa kaasan umma akka namni jiraachuu jiraachuutti hin jiru unu qaraatis dhiisne hiriyaa teenya gad taanee tuma taa'u jirra unuuti. Inni kanuma alaa nyaachisa saahibboottan isaa qarshi takka takkaa nutti hin beeku falee ummaan teenya abbaan keenya Ameerikaa irtiin inni haala kanaan akkamiin malame nuu hime akka itti jiraachu jiru silaa agarte wallaahi akka hiriyaan namaa jiraachutti jiraachutti hin jiru akkamiin malame umma. Inni hiriyuma isaa nyaachisa bakka kana naa kan irra dawwalan naa kan kanaa naanuma jaan numa daw numa qaanuma kannaaf inni hanqan feetu nuti diin qarshi takka nutti hin beeku noo. Qoonqoon nyaannu kunoo huccuun uffannu shiitaa abba takka kunoo sanumaa nurra xuraa'e sanuma miiccannaa uffanna akkami mee yaa umma mana nu himi mee. Umma silkii ati ergitee sun olaal saahibboottanuma isaatti si nyaachisa kunoo sanis gurgureetuma qarshi takka hin qabnuuti waan akkamummaan nu male mee ummiyyee. Silkiin amma nasiiba lafa buuteeti kunoo inni sagaraa dhiqachuuf dheenaan kunoo itti kaasne malee silkii qabnuus hin jiru. Hayi umma akkamumaan malamee yaa umma ayyee akkuma nu gootu nu godhi mee nuti ilmoo nama firaa qabuun fakkaannu nu dhiisi yaa dafaa dhiisi. Akkam taana akkam taana sa'aan jaagee seeman. Bakka Zubairii dawwaliif kaa bakka akka aadaa teenyaa sana daawaa mul'ichaa miti. Dhaabbadhu mee obboleessa kiyya eessa deema? Obboleettii tiyya ni dhukkumaa bar. Ni dhukkubaa bar. Ammaan tana liqii fudhattee kuttee maallaqa nuu kanu nuti maallaqa alaa seenu jirus tokko sirratti hin agarre. Hin beeknu ammaas nuu kan nu baadhu masruufaas takkaa nuu kennitee hin beektu. Akka hiriyyaa teenyaattis dhiqaneetis dibachuutti hin jiru. Shiita kaanne baatii guutuu deemuu ni jiru. Nuti warri keessan diyaaspooraadha jaanii nu lolu jiran. Arra gin arra maalleenii ni dhuma obboleeyyummaan teenya hin dhumtu zalaalam. Dhagayi. Afaan dheerattu kana maqa isaan akkana sii muree arraba kee kana. Dhaggeeffadhu. Allaal maallaqni fedhu ni dhaabbata fedhu ka fedhe ta'a. Ambar nama dafkaan bulaadha bikka fedheen fiduu danda'a. Ammaan tan warri keenya haadhaa fi abbaan keenya erguu eegalan malee harka isaaniitti eeggadha. Si hime. Dhagayi. Aan arra isin asitti daaraa taatanii maan dhumne nana kaan. Taate. Maaliif isiniif hin ergine? Maaliif isin irratti hin ergine? Seene silkii sii qaba malee nuti hin qabnu silkii bitiif jaanii sitti kaa'ine. Eessa keesse maallaqa silkii sana? Taaleefana hin gaafatinaan maal? Uguta kana dhukee uguta kana dhukee maallaqa uguta Yoom kana takkaa nu gootee beektaati? Maallaqni kun sirraa dhaabbachuu taama baatii kana. Galata qabdanii galata qabdanii ani obboleeyyan kiyya jeetiin hangana si nyaachisu jira malee isaan masruufuma anaaf ergan malee maal eessatti isin quba qaban. Nyaannee beeknaa faxara yoo nyaannee iraata nyaannaa laaqana nyaannu tamuumannee bulu jira. Taate mattee bulu jirta. Seeme waan akkanaa kana amma isin mana hakimaa jirtiimi oduu achiin hafte gaarii dhagayi an arra booda maali dura isin ni dhukkubsadhe miilaa hin cabe ni meeladhe jinni mala adda addaan baaftanii maal akka duraa turtan. Takkaa nu geessisiin jenneeti isin Boodee maaluma maali Taate. gufattan maallaqa haakima jettan diifafni isin qabu haakima jettan Qufaa takka qufaatan haa kibeettan. Maali inaafni isin ana irratti ooftan? Maalleen warra keessan ergu baran gati qaadhaa bara. Haadhaa fi abbaan kan yoonni ergan waan xiqqoo. Yoo isin jaalatan sirratti arganii siinii mi'an. Waa takka irra booda hin gaafatina. Taate taate. Naatu isin qooyse. Deemaa bakka harka keetiin jirti. Nuti teenyee hiriyyaa teenyaa as gatteenyee ilaalla. Hiriyaa teessan laaltan. Hiriyyaa teenya. Feetan akkanatti maa ija baaftanii ilaalaa oolle maaltu naan gahan. Dantaa teessan arra booda ni ram maalleeyni kun ni hafa guyyaa maalleeyni kun hafe harka qullatta maarriyyoo ni sheenoyta boru harka keenya irra Gaafa buuta. nutti ajamtu dhufa kaaya. Guyyaan isinitti hajamu rabbi isinitti ulan hajamsiisinan. Taate gaafa san galata lama danuu. Bikkaan hidhinaa beeka haadhaa fi abbaan keenya anan malee hin ergan. Taana itti rafaa itti haa itti yaada. Taate Dantaa teessanii. deemaa bakka. Maayii. Yaa Rabbi bikkaati itti nu geessu ilaalamee. Buna namaa dhugdee kafali gaa nurraa kafali. Hai. Nurraa nurraa kafali. Aw safaataa dhiisii kafale. Nurraa kafali gaa maal rakkoo qaba. Akkaan amma maallaqa hin qabne nan beeku. Anaa qaban na beektaa kan dhuftanii jala dhuftanii. Ayyoo maallaqa hin qabaanne bakka bunaatii maal gootan siif dadheetii maqaa as dhufe. Hawaasni si jira jeetiin dhufe. Inni aduu ammaa ayyee akkam ta'anis qarshii takka keessaa hin qabu akkam ta'an buna namaa nuu baaste. Rabbi si beeka. Ee waan takka irratti hin beeku na beeka rabbiin waan takka hin qabu natti hin beeku. Hawaasni beera saniif dawwalla galata. Waan irraa dawwaleef kaa rabbi sodaadhu nu qaanyeessin bakka bunaa nu fiddeeti. Waan barchaa illee taatu irraa barbaada. Awwa namni gisee kana nurraa nan tafe awwa nurraa irra dawwalame. Haase haase. Hello Zubbee boss boss boss. Nagaa haa. Fayyaa alhamdulillah fayyaa. Maali eessa nurraa badde isa nuti si yaadne barsi barbaada kee kophee meeqa fixu jirra eessa badde. Buna takka dhuyneetti anaa fi Jams Jamsis akka nama maallaqa qabu koo buna dhuynaa jee na yaame. Bakka bunaa dhayinee eega dhayine booda maallaqa takka harkaan qabu naan hin joosee ta'a. Na aarseetti waan hin kafalus dhabee amma. Duraanuu kaa kan furu atuma rabbii gaditti atuma qabnaami. Si yaadadheetiin sirra bilbile. Haasawra dheeraa dhiisee hin furu jiin qaamatti himaa rakkoo. Ee rakkoo tana nurraa furi. Ibiriin argitaa? Ayyee. Waan barcaatti isin argatu jira. Haa mee akkas nu godhi walumaan. Barcaas fuuneeti sitti achi baana bakka nuti. Si bira wallaa. Ergi har'a si bira oolla mana ajaa'ibaa. Nuti qopheessaa nurra dhiisi mana ajaa'ibaa. Ni jirtii kilaasiin. Jamsi bira ni jirtii tajaa'iba. Bakka jamsi waa hunda fixeetiin jira jaawoo. Ayyee bakka fuudheetiin sirra dawala abshir. Ayyee. Sana walitti nurraa qabu malee nama bilbiluu agarre ummaan tiyyan bilbiltu abbaa kiyyan bilbilu. Dhalaalee tana waan shirana yaadanii jiran waan godhanii jiran. Jaboo dhiyeenya kana akka tottolfatanii kana gagammadan. Isaan ta'uu hin dhabu. Silkiidhaa bilook hin taane ni yaama bilbilli isaanii gizee itti bilbilu. Ammoo na jalaa kaasaniitillee naan bilbilan hayaata abbaa kiyya dhaabbii kanaan na jabaatanii gara Hello. Dhaabu gaa amma duraa sumaan kafalaman maan kafalaami. Baatii 3 miti amata 3 maan taane niin kafalaa dhaabu haa. Jireenya kana akhira shaarraan jira iyyuu. Waa takka onnoo baatii 3 guutuu ummaan tiyyaas callifte abbaan kiyyaas callise waa takka naa ergutti hin jiran. 25,000 mi odoo har'a 5,000 itti naa idaatee 30 goote baatii dhuftu maalleen akka dhufu shuur dhibbarraa dhibbattiin ifitti amana. Noonaa kan inni dhiisi gaa ka duraa jalaa galchi. Amma duraas numaa kafalaami. Baaqaaniin galcha gaasiif maali? Maali dillee an jabaadhaa natti hin dhufini maarreen godhini. Atis jimaa keetti anis maallaqa kiyya. Maali? Jala kan namni baatii 3 maallaqa dhabeedhaaf hanga takka namatti haxarfattee dubbachuun maali? Irraa dhiisi. Amma amiiru bakka keetti noo gad. Maamiilummaa keetuun hin jijjiiraa kam hin fedhu. Waayi. Guyyaa rabbi jee bara anarraa numa bana. Duraanuu dirqumatti hin barjimaa kee fudhadha malee an fedheeti. Guyyaan dhabee liqii sirraa fuudha malee guyyaan qabu bar bikka fedhe maqeetti bitachuu danda'a. Amma duraas maqeetumaan bitadha bikka birooti. Daabirurraa siif hin fida maali? Kaliqii qabu malee ummaan tiyyaa fi abbaa kiyya dawwaluu dhiisan natti hin bilbilan maali? Lammii. Hoi. Waan meetar takka. Ayya. Amma maaliif achi kana gayyaran? Arrallee bikkuma duraanii jirta. Shiita kanumaan teessa ammas. Huccuu bitatte huccuu sii binnee jirra. Ummaan fa'a ummaa fi abbaan erganii maallaqa ergu jirani. Yoo uffattee hoo? Yaa masnoo teenya dubbii siin gadi ni jiraa bar. Yoo ni firaa jijjiire nam lamaa yoo jijjiiranne isaas isaafis ni galaaf maaliif waan ta'eef inninis maallaqa isaanirra seenu jira. Akkas yaa masnoo teenya waan siin. Saahiba guyyaa rakkootiin laalamee duraa eenyuttiin bilbilaa akkasitti mee jamaan. Rizqiin har'a hoo ati akka ajaa'ibatti eddee jirti. Har'a kophaa ta'e bakka wayii dawwala isaa kan. Zubeeri dawwala gaafamee qoy. Zubeeri. Zubbee jaan zubbee zubbee. Akkami saahiba kiyya qaali nagayaami. Nagaa baaba. Fayya fayya. Oo. Bultumaan wal qabata haa guyyaa rakkoo teessi. Addunyaan faraqaa beetee. Maaluma nuti. Hin qabu hin qabu. Uummata akka wallaahi adii adiidha uummata akka hin qabu. Hayi. Otoon si gaafateen fixateen humaan qabu naan jetta. Atuu barcaa malee taa'u jirta. Haya. Joomoo agarre. Jamsi moo jamsi wajjin jiru jamsi takka waluun agarree dhiyoo dhiyeenya kana wal harkutti hin jiru dhiyoon tan. Wal bira hin jirru. Maara abbaaya. Umaa. Umaa guyyaan kunis numa dabraaya. Nageetti nagee lakki nageetti bakka. Nagee nagee haasawni kee. Amma ammas Abdul Aziz dha. Abdul Aboo saahiba kiyya qaalii akkami nagaya fayyaa. Bakka haalli har'aan tanaatii fi dhiyeenya kana akka takkaan jira tanaaf hin badee. Saanni gaa guyyaa rakkoo ilma furaate akkam jetta? Rakkina irra jirtaa? Aboonnoo liqiin namaan irra guute ka dukkaanaati, ka bikka bunaati, ka bikka jimaati. Karuma kanaa namni liqiin irraa hin qabne hin jiru. Eega uummata qabrii qotuu malee namayyuu liqiin irraa qaba. Kanaafuu gaa amma gaa ni beekta waan isin jechuuf deemu. Mee yoo qabaatte irraan tana coree xiqishollee naa miisi kaa. Hin dhageenye jechuu deemta amma ati wayyuun si. Ati immoo taaziyaa irra hin jiru taaziyaa irraan jiraame taaziyaan taa'u jiru akkamitti waan akkanaa na gaafataa. Eessumni kiyya irraa du'eetiin humna ofuu taaziyaa taa'u jiraame. Haya. Mara baay'ee ayyee rabbi rahmataa godhuufi. Hin beekne moo kanaan jettu kanaati rabbi rahmataa godhuuf bas. Haya amma ammas Abdul Aziz gaa. Awoo tujjaarri gizee waa dhabe inuma fokkotayii. Hayi fiifoo hanga harka har'a harkanne kan harkaa fuudhuu deema. Inumaa nurra isatti irraa ammaatti gizee waa dhabe. Miskiina irra gizee tujjaarri waa dhabe irra kadhaa heddummeessayii. Kadhaa heddummeessa amma dhiyoon tana guutuu. Qoyime. Riskumaaf naa dawwala muuziyaa kana maal. Anaa isa gaa Zubeer. Zubbee moo Eh. dhiisi moo itti dhiisi nurraa. Wayaa akhi ani cinqii akka keetitti hin danda'u jalaa'uun kaasuun. Lammi amma yaadni kee naatee jira. Zubeeri keenya kun zamana kana oloo gadoo barandaa kanarra deemu jiru wallee maraatee jira. Yoo waan alaa nuu seenu sanarraa obboleessa keenya yoo irraa murreefoo hanga xiqqaallee taatu akka isaatti isan dinnu. Ee wallaahi dhugaa keeti. Haala gaarii atti atis. Inninis obboleessa takkichaa san qabnaami. Ummaan teenyaa fi abbaan keenyaas dhadhaabanii mi amma booda isuma qabnaami ni gorfannaa yaamneeni. Zubeer! Zubeeri! Seera isa mana keessa hin jiru. Inni jiraan isaa yaamime. Zubeer! Maaloo. Ommee taa'ee yaa obboleessa keenya. Maaltu maal ta'e? Nu bira taa'e haa. Uma bira Wayii si gateessa. nyaannaawuti. Obboleen keetii mi? Taa'e haa Ayyoo gidee nu bira gattee teesse si maal miina. taate? Yoo nu bira teessee miti. Maali hoo? Maal qabee nu bira Maaltu teesse wayii si nyaannaa? Maaltu harkan? Maaltu harkan? Yaada dubbii qabda wallaahi. Mee silkii kee kana keessa laali laali mee birrii takka. Maali ummaatu erge? Laali ati waan Haa wallaahi maa hamaa kofaltan Utis sii kana qee laali. Baatii sadii an maallaqa nagarre ilaala. Laali Waa'ee ammoo. maallaqaa giseen dhagee gurri kan na dhaabbataa jiru. Laali Amma laala dur. Bibirruma keessa kaa'i. Amma Wallaahi laala dhugaa qaba keenya. kanuu siin jeemi. Awon laalu an biraan kina godhu jirtanii. Singoonu lakki Singoon yaa Mee wallaahi yaa. Wallaahi Biraan kina gootan. Singoon. Yaa Rabbii kiyya gaa laal. Ammaas waan kaartii fa'aa midhaan paakeejii sii hidhe jinnaan tan isin hime. Aa maallaqa. Waay. Oh my God. 20,000. Eenyu naqee hoo? Mootummaan sii naqe. Haa ta'a. Dhugaa rabbii. Haa 20,000 gaa amma deemeetiin fataa jaajibaa Koo taa'imee koo meessa kaateemti koo Ay, ammaa isa akka barteessanii faffacaasu deemta hariiraa. Maaliif Saayibbootonni faffacaasu? kee itti gabbisu deemta moo akkam? Saayibba kiyya maal yoo hojii xiqqabe Takkaa shaayii sii bitanii beekanii? Takkaa buna sii abaasanii? Jima sii bitanii beekan moo maal sii godhanii beekan baatii sadeen maalleenii sii seenin kanatti. Akkana nama if hin tuffachiisin. Yaadi atis isaa waa sii godhanii ati waa godhuuf malee gizee qabdu si bira akkasii fiigan silkii kee biizii si godhan akkasitti gizeen qaban takkaa sii dawwalanii ni beekani. Qarshan takkaa ta afaanii irraa harkattee ni beekta. Gallaan himee dubbitan. Ni qamaanaa koo siin jaanii si dawwalanii ni beekani. Si gaafa san dharraa'ee dawulee hojimaan ganaa nu fuudha bikka akkanaa nu eega laaqana akkanaa nyaadhaa jee dawulaa. Baatii sadeen tana takkaa sii kananii ni beekani. Oo qarshii dhibbeen tana har'aan tana jimaan bitara takka 500 tana waan barcaa jaanii sii kananii ni beekani. Obboleeyyan kiyya hedduun seene waan ilaarraa isin godhe wallaahi. Oomshii naa godhaa. Humaan qaba obboleessa keenya yoo siin geenye eenyuuf goonutti atuma oftii qabnaa mi ammaa isa akkuma sii galuufi malee akkuma waan biraatiif siin hin jenne ammeenyaaf. Ammiin humaan qaba. Obboleessa Humaan qabu ayyee. irra booda Bakka humaan qabu. Bakka hin bu'in nus ga'a. Bakka suma qabnaa nutis warra keenya suma nu dhiisee kute. Bakka haasaa. Bakka haasaa. Bakka bakka. Hootis. Isii waliin isin yaada bulii obboleeyyan kiyya isin malee namni na yaadu hin jiru. Nuti si qabnannee si abdannee turre. Bunii takka naa godhanii hin beekan buna naa bitanii hin beekan. Andila san rakkadhee jimaa cufanii Bakka fuudhe. Bakka amma bakka akee amma jirti. Oomshii naa godhaa. Humaan qabu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh haadha too. Nagayaa kanaa qabdaa harmee tiyya. Ee nagayee jira. 34,000. Kaan lakki kaan akkuma jirutti baankii jira. Obboleen kiyya amma akka gaarii wajji jirra akkam. Hin miidhu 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 wili barnoota naa ta'ee jira. Saahibboottan kiyya san hedduun irraa fagaadhaa ummata gaafaan rakkoodha. Bilbila itti bilbilee kaan taaziyaan jira kaan dhiisime waan takka seenee mummaa tiyya. Saahibboottan kiyya cufaatu irraa fagaadhe an obboleen kiyya moo naa haa jiraatanii. Odoo isaan irra kafanna qabu baatanii bar maraadhe. Hangaan isaan zallame sanu hangaan kophaa kiyya maallaqa isin erguu turtan nyaachuu ture hedduu na dhaggeeffamee jira. Marhabbaa yommii abshir. Ammaan tana xiqqishoo bikka takka qilleensaa fudhachuu jiraniin galaaya. Awoo naggaa Zubeer achi taa'u jira. Zubeer moo? Ee Zubeer. Awoo Zubbee ifi fuudhee dhageessanii. Haa Bakka duritti deebi'ee bar. Zubeer gaa. Maallaqni isarra deebi'ee jira ammas. Jijjiirama hin agartu. Duraanii deebi'ee jira gaa saayiba keenyaa mi gaa garaan ittiin jabaatu gaa. Hin agartu amma akka itti Isa malee hin qabnu. Akka itti bareede hin agartu. Itti dhayina gaa. Itti dhayina itti dhayina. Dhagaa itti dhayina. Awoo dhaabbadhaa mee itti dhayine jettanii. Itti dhayina kaa. Ati faan hin gaanfattuun geessee inni sirra dawwala silkii hundi akkasirra cufaa taaziyaan jira maaliin jira isuma kiyyaa maalii ta'e jechaanii hin gaanfattu. Aboo atis nutti nu ulfeessi. Aboo na dhagaye ati silkii akkasii jalaa kaasuu diddee maaliin jira bira Zubbeen hariifaa. Wanti Zubeerra wayyan nu beektaa? Zubbeen hariifa ni galaaf waan itti. Saahiba keenya bara. Hariifa kottu. Gumee kas hin cufne. Inni Bakka garaan jabaatu duraanuu. deemaa bira dhaqaa bakka hin Kottu deemu. Ani irraa hin gaanfadha kam jeetiin bira dhaqa deemaa isinummaan Haa, dhaqaan deem gaa, haa, deem. Kanneen ammoo hin qaanfatanii guyyaa inni barcaa dhabe san osoo waan takka hin bitiniif waan shaayillee hin bitiniif amma gisee inni harkate kana bira deemanii awoo tanneen ammoo nama akkanaatiin saahiba hin ta'anii kam tanneen saahibuun illee hin ta'u tanneen ta jalaa hafanii. Zubeer Zubeer Zubeer. Zubeer Zubeer shariika keenya. Ahlan wasahlan. Awoo jijjiiramte kaasirraa bareedee Jiraattee jirta gaa bakka duraanii deebi'ee duriitti deebite gaa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ay Rabbiin bakka duraanii Hin qabaanu har'a. Hin qabaana gaa. Bakkaas haa ajaa'ibaa qabna bakka ajaa'ibaa. Dura dhiisi bootaas. Maal taate qoyi maal taate? Ooyi nurraa dhiisi gaa Zubeer maa. Hedduu ajaa'iba namatti taatanii kam. Maaltu ajaa'ibsta? Awwaa hedduu dubbachuullee hin fedhu. Hedduu isin lameen kana hedduun isin gaddee hedduun isinitti aare. Saahibummaa fi hiriyummaa yoo akkana taate saahibummaa jechuun hiikkaa saahibummaadhaan beekne isin. Yeroo qaban wajjin nyaatanii yeroo dhaban adda fagaachuu miti. Saahiba jechuun waan qabdu wajji qooddattee timira takka ka afaan keessa seenellee hanga alatti hafe hanga waliif kannaa jee rasuulli alayhi salaatu wasalaam qooda nama saniiti. Garuu immoo isin arraan tana yeroo akkasitti maallaqa Dardara ta'e kaa. dhagee nurraa dhagee haadhaa fi abbaan kiyya maallaqa naa erguu dhaabnaan. Baatii 3 keessatti bar isin na kaddaatanii. Na gantanii bar na gantanii. Kanaafuu Keenyaas beekta waan wanta taane malee Dhaggeeffadhaa. Si kaaduu feeneeti miti bara. Ta'ullee namni hamilee walii ta'a waan takka walii godhuu baatullee bilbila akka duraan nama jalaa kaaftanii wal jalaa kaafnutti kaaftanii saahiba keenya jabaadhu kun waa takka jechuu miti. Ni beekta. Lola Amata 3 nu danda'uu turte barate. Hiikni keenya kana osoo homaan seeniin atama 3 nu danda'uu turte. Amata 3 Baatii 3 ati maal inni sirraa dhaabbate nuti qaama 3 guutuu. Haalumaatu mijaa'in yeroo dhufe yeroo malee akkas jalaa kaasu ni beekta. Amma dhaggeeffadha. Ni teenya qaama irraa bakka. Maal teenyaa miti dhaggeeffadha. Yayyiilee yayyii ani sanumaa beekaa. Ani sanumaa. Amma garaa jabaattee Ee ani sanumaa Ani sanumaa. ani sanuma ee. Ani sanumaa.